Hayyeega hordoftoota channel keenya Boonsaa TV godhatan hundi keessanugaa Boonsaa TV subscribe like share godhaa nu dhaggeeffadhuun sin jaga maqaan keenya sin jaan Naanaatu Alijii nan jedhe. Hayyeega naanaatu gaafin si gaafadhu dafteerna jalaa jettaa jechuudha jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. Eewwa hayyeega maqaan keenya sin jaan Dastuu bira nan jedhe. Hayyeega dastuu waan sin joona jalaa jetta jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. La dadda fi abarsiji ol fuudhi sagalee teeti jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne Jirmi kun habarsi Jibri kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne jibran jinka jirmi jennee bannuti jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. Jilmaay jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jibra ilmoo Jibraayil. hin jenne sirreessi jii hamsa maal taati woy shaashaa godhe kaa hordoftoonni keenya likki gammadutti jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne ilmoo Jibraayil jechuun jirta jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne malee jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Ati wallahi. anu ha si feere deebanii wallaale ha jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne jirmi kun jirmi kun hoggulama jaama jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jijji deebi Jibri kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne ji ol fuudhi Jibri kun jirma cilfaa jechuu deemta hayyeegaa hortuu teenya egaa dadhabdee jirtii jechuu dasiin hayyeegaa maqaan keenya sin jaan Maqaan kiyyaa Tamaam. tamaam sin jaan hayyeegaa tamaam gawaan sin joona jalaa jettaa hordoftoonni Boonsaa TV tattaa'ee akkana si daawwatu jira jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil jime Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. maqaan keenya sin jaan Maqaan kiyya Qadir Abdallah Mannaan jan. hayyeegaa kadir waan sin joona jalaa jettaa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil dafee abarsiji Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne malee jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne jechuun waa takka keessaa dhiisu jirta jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne boo wayii keessaa dhiisu jira hin jenne gaartee hordoftoota keenya ilmoo jechuu keessaa dhiisu jira jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne malee maqaan keenya sin jaan Bayaan Aliyyiin aan jaani. hayyeegaa bayaan gawaan sin joo kana jalaa jettaa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. eewwa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil habarsi Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. Jibraayil maali Jibraayil jechuun jirta jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil habarsi Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hin jenne akka tokko dogongortee jechuun hafarsiiti wal dhaadhaa godhiite ofe jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. hayyeegaa maqaan kee eenyu sin jaan Tunne yookaan tuttuqaan aan jan. hayyeegaa tunne irra guddaa maqaan kee tunneen beekama waan sin jiru na jalaa gettaa sin je jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil jime Meera deebi. jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil anu siifin sirreessa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. eewwa inuma harkara nu garsiisaa jechuun qaallichi harka isaa akkana ol godhatee nu garsiisa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil Jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil. eewwa jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil la jirmi kun jirma ilmoo Jibraayil jechuudha gaa hordoftoota keenya yoo suuta jettee ni jetta yoo afarsite jechuun nama dhiba sagantaa teenya tan asirratti qopheeffannee dhiyaanne tunnee waan kana shaashaa godheeti fataa godhee jee jira namni isaa wajjin waan kana sirreessee jeellee numa jira chaanala keenya Boonsaa TV subscribe like share godhaa ciqilfataa kajaartii qabulleen itti ciqilfataa isi dhudhungataa shaashaa kajaartiin qabnilleen atilleen boodarra fuudhumaaf teessaa obsa fi gadhiisaa chaanala keenya Boonsaa TV irratti bashannanaa oduu adda addaa kan isinii gallakkisnu ta'a hanga sagantaa biroota akkanaati walitti deebinutti assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu isiniin jenna